aqliin takaleessaa taguyyaarraa taboruu akka ittiin yaannu akka ittiin hubannu akka ittiin hojjannu nu ibsiti jechaadha nu argisiifti. Idan aqliin rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa kennaa guddaa namaa kenne keessaa aqlii namaa kennuudha. Aqliin tun uumamni isii eessa jirti? Hagam geetti? Akkamitti kunuunfamte jedhanii ilaaluun barbaachisaadha. Ilmi namaa miilli irraa citu, harki irraa citu, qaamni biraa irraa hir'atu haala tokko tokkoon jiraachuu itti fufuu ni danda'a. Walaakin gaafa aqliin isaa irraa citti ilaalchi isaas, deemsi isaas, ka'umsi isaas, haasofni isaas, dubbiin isaas, hojiin isaas faallahaa deema. Namni sababa dhukkubaatiin miila irraa kutan yookaan tasa balaa wayiitiin miilli irraa cite aqliin isaa guutuu taanaan miilli isaas guutuudha. Tajaajiluma dhiisa malee waan silaa bakka garuu yaade san hanqachuu mala malee akka ilma namaatti guutummaa namoomaa hin dhabu. Idan aqliin tun wanni rabbi ittiin yaannu wanni rabbi ittiin akka yaannu nu kenna kun ulamaa'onni akka jedhanitti beeytonni akka jedhanitti qorattoonni akka jedhanitti giraama lama geettoo jedhama. Giraama lama which means giraamni lama daawwadhu kaa maaliin akka isiin mazzanamtu isaaba godhuun barbaachisaadha. Walaakin wanni giraama lama geenne kun tokkoffaa gabrummaan qeebaltu, bilisummaa barbaaddi, hurriyyummaa barbaaddi, liberty ነፃነት walabummaa barbaaddi. Subhaanahu wa ta'ala maaliif jennaan uumama isii irratti karaa sirrii irratti uumamte. Aqliin jiraannaan nama ajjeesuu, cubbuu namarra dalaguu, nama hamachuu, nama wal dhabsiisuu, qabeenya namaa nyaachuu, gurra namaa balleessuu, sammuun namatti hin dhiiftu, aqliin tun namatti hin dhiistu. Ni mormatti jechaadha. Namni waan faallaa dalage tokko yeroo sanis fedhii isaatiin faallaa dalaga malee wagguu manatti deebi'e sammuun isaatuun isa raffistu, aqliin isaatuun isa raffistu. Boraatii irra ciisuu hin danda'u mataan isaa kun. Daqiiqa irraa sekondirraa gaafii dhiyeessitiif you made a mistake. Waan akkanaa balleessitee jirta. Fooltii akkanaa dalagdee jirta. Cubbuu akkanaa raawwattee jirta. Ganamuu hirribaa kaastee itti haasofti. Galgala hogguu rafuu itti haasofti. Halkan hirriba keessaa dammeessiti. Tun aqlii saliima rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu kenne ta homaanuun xuraahin, homaanuun haguugamin, homaanuu hin badin aqlii qulqulluu jedhamti. Walaakin ilmi namaa jismii qaba, qaama qaba. Ka kiiloon isaa 50, 60, 100, 120. Mataa immoo qaba ka kiiloogiraama 5, 4 gaafa guguddaa kana jechaadha. Aqliin giraama lamaa cubbuu dalaguu diddee mataan guddaan kun ka gurra baate, ka ija baate, ka arraba baate, ka hidhii baatu, ka ilkaan baatu, ka rifeensa baatu kun fedhii isaa duuka deemee qalbii isaa duuka rarra'ee cubbuu dalaga. Kan kana caalaa immoo qaamni isaa kun haraamatti, kun cubbutti, kun bakka hin taanetti, kun araada garagaraatti qaama isaa kana eemaraa oola. Idan wanni aqlii jedhamu kun giraamni isii xiqqoo taatus wanni silaa isiin hojjettu guddaa waan ta'eef qaama keenya ka kiiloo 100 ka kiiloo 80 kana fuutee karatti deebisti jechaadha. Aqliin mormi keenya kan amma mul'atu kun yoo mataa kana baatuu hin danda'in, qaamni keenya miilli keenya yoo jismii kana baatuu hin danda'in, aqliin teenya ammoo kana hunda yoo qabattee deemuu hin danda'in ebalu aqliin qabu jedhama jechaadha. Idan wanni kana kaaseef waan dalagnu keessatti aqliin anaa hojjennu.
itti yaannee haa hojjennu, itti yaannee haa dubbannu, itti yaannee haa raawwannu, itti yaannee haa jiraannu. akkanumaan waluma ka'anii badama nafs baqurraac baaltamakkala astasaasab waan waliin fakkaanneen namooma guunna jennee yoo kan deemnu taate ofiifis hin taane, maatii keenyaafis hin taane, fira keenyaafis hin taane, gosa keenyaafis hin taane, saba keenyaafis hin taane, biyya keenyaafis hin taane. Ilmi namaa waan fedhe haasa'a. Yeroo tokko abbaan warraa dur jedhame farda harkisee deema haadha manaa wajjin. Namoonni karatti itti dhufan laalanii namichi aqliin qabu farda lafarra deemu harkisee deema, inni miilaan lafa jala deema, aqliin qabu namichi kuni jedhan. Bira kute hin dhagahe. Izan jedhee immoo farda yaabbate. Farda yaabbatee jennaan warri lammaffaa itti dhufe namichi aqliin qabu jedhe. Haadha manaa miilaan lafarra oofeet ofii farda yaabbataa namichi aqliin qabu jedhaniin. Ammas irraa bu'e. Hin deeme. San booda haadha manaa tiifi ufiif ta'anii farda lama yaabbatanii deeman. Itti dhufan. Warri itti dhufe immoo ummanni kun qalbiin qabu. Horii tokkicha nama lama yaabbatanii deeman, farda tokkicha nama lama yaabbatanii deemanii jedhan. Sadiinuu erga dhaggeeffate booda haadha manaa isaatiin arraba namaa jalaa bahuu waan hin dandeenyeef jiruu kee qofa jiraadhu, karaa sirrii qofarra jiraachuu kee mirkaneessii jedhan abbaan warraa. Ilmi namaa aqli irraa yaadee waan dubbatu, aqli irraa yaadee waan hojjetu, aqli irraa yaadee wajji jireenya hawaasummaa isaan tikfatu irra caalaan isaa. Wanni namaan adda si godhu adda yaaduu keeti, karaa sirrii irra deemuu keeti. Kanattu namuumatti si geessa. Idan jechoota namaatiin, haasaa namaatiin, dubbii namaatiin osoo hin ta'in kan kallattii kee qabattee deemtu kallattii sirrii qofa sararuuni. Ilmi namaa yoo dhibbi jiraate achi keessaa namni bahu nama lama ta'uu danda'a. Hooggansi hedduu miti. Namni namaan deemu hedduu miti. Hawaasattu baay'ata malee hoogganaan hin baay'atu. Jiraata baay'ata malee jiraachisaan hin baay'atu. Kan gatii kafalee nama jiraachisu nama muraasa. Kan bakka namarraa bu'ee namarraa deebisu nama muraasa. Kan haasaa garagaraa namarraa deebisu nama muraasa. Kan hojjetee namatti nama argisiisu nama muraasa. Kan baratee nama barsiisu nama muraasa. Kan baratee nama yaalu nama muraasa. Muraasa kana immoo aqliin hawaasaa walitti dabalamteet utubdi. Kanaaf jireenya kee keessatti karoora keetiin ala, fedhii keetiin ala, ilaalcha keetiin ala, kaayyoo keetiin ala, adeemsa keetiin ala, tarsiimoo keetiin ala, galma keetiin ala, adeemsi si dirqisiisee dhufu hundinuu bu'aalleen qabu, natiijaan isaas duwwaadha. Leda aqlii teenna Rabbi nu kenne tagiraama lamaa sanitti haa fayyadamnu. Gaafa siin hojjette qaamni kun waan dubbatu, waan hojjetu, bakka oolu, waan irra oolu, eessaa akka dhufe, maalirra akka jiru, garam akka deemu, maal akka isa eeggatu, duuba isaa du'a, dura isaa qabrii, har'a jireenyi ilma namaa akka isa eeggatu hubachuu danda'a. Kanaaf Rabbii aqlii guutuu nuu kenne alhamdulillah rabbil alamin jechuun barbaachisaadha. Aqlii teennatti haa fayyadamnu, aqlii teenna haa hojjechiisnu, sadarkaa aqliin teenna jirtuun addunyaa haa hubannu. Akkuma amma the beauty of nature, bareeduma daara duniyaa waan mul'atu uumaa rabbiin kuni uume. Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala laalaa nun jedhe. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت قالوا ما أممي كان لالا ننجد لبوتي السلالا ننجد متى كين ألم نخلقكم من ماء مهين أكتي أمم تلالي سنجد ربي تجد الرب كيلالي هدي كيلالي
ija kee ilaali. Akkatti uumamte ilaali. Eessaa akka baate ilaali. Garaa haadhaa keessa akkamitti akka turte ilaali. ولسانا وشفتين الرب كيلال هدي كيلال رب سبحانه وتعالى وما شكلي كيلال أبتك كيلال أبتي ديمو كيلالي ميلا لميلا فدابتي بالانسي ومتشو كيلالي هركي بتا هركا مرقا ولين سوچو لالي بتا مرقا ولين سوچو لالي هركي مرقا ميلا بتا ميلي مرقا هركا بتا وجين سوچو لالي أصو هركي لكلمي والمقا ديمي أقمتر كان فدا حسابا قول بالانسي ربين قام كيرتي وملالي هركي كي أكتي ستجاجلو لالي قبني كي أكتي ستجاجلو لالي قري كي أكتي ستجاجلو لالي سوق الدافي سكري والفكاثن أنا الدنباسة أنا الدنبهو دندان أن لما إسانيتي سوق الدي سكري كالارين إساني توك أكتاتي الدنباسو دنديتو يود أن نمدي كفا نمني هندو أقلي كبا أقلي والجالون غافا هجيدان مدالتي أرجيتك كفا نوتي سكارة سكاريس شاي كيس بوساني وتنكرين سكارون مال إساهم بيكم أقلينس كنا ربنا كن يو اتن فيدمين أقليك أباتشون كنن بيكم إذن أقلي سموتي كيس جرتو سن سوچوسي أديمسي كران تركان فين أني إرجرسون سري مو سري متجدي أجج ربيتي في أجج نبي ربيتي والاتلال والاتداول إذن